Laki gorfami, anama gorfami. Laki gorfami, anama gorfami. Aba buharra borbiyo duma. Aba buharra borbiyo duma. Maqaa Abbaa, Ilmaa, Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko. Ameen. Jaallatamtoonni maatii Waaqayyoo kan isin jaallatu, isinis Waaqayyoon kan jaallattan, ijoolleen haadha keenyaa qulqulleettii dubaroo Maariyaamii hundumti keessan bakka jirtan hundumaatti akkam jirtuu, nagaan Waaqayyoo hunduma keenyaaf nuuf haa baay'atu. Waaqayyo Gooftaan keenya bakka jirru hundumaatti dhaphee keenya nuu banee sagalee isaa qulqulluu akka nu barsiisuuf hiyyama isaa nuuf haa ta'u. Kadhannaan haadha keenyaa qulqulleettii dubaroo Maariyaamii eegumsaan ergamootaa, tolootaa, raajota Waaqayyoo hunduma keenyaa wajjin haa ta'u. Dubartiin kun amantiin ishee guddaadha. Dubartiin kun amantiin ishee guddaadha. Wangeela Maatiyos boqonnaa 15 lakkoomsa 28. Waaqayyo Gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos gidduu keenyatti argamee bakka jirru hundumaatti yaada laphee keenyaa nuu saaqee sagalee isaa dhugaa kana nu barsiisuun hiyyama isaa nuuf haa ta'u. Akkuma mata duree irratti kaasne, mata dureen barumsa keenya har'aa Wangeela Maatiyos boqonnaa 15 lakkoomsa 28 irratti kan argamu ta'a. Innis dubartiin kun amantiin ishee guddaadha jedha. Egaa guyyaa har'aatti hiyyama Waaqayyo yoo ta'e, Waaqayyo hunduma keenyaaf yoo nu hiyyame, Waaqayyo duratti hojii isaaniitiin qajeeltota ta'anii dubartoota argaman keessaa dubartii tokko kan taate ilaalla jechuudha. Dubartoonni baay'een, namoonni baay'een akkuma beektan Waaqayyo duratti qajeelummaadhaan hojjechaa turaniiru. Harmoonni keenya baay'een qajeelummaadhaan bara kakuu moofaatii kaasee bara kakuu haaraa kana amma har'aatti mana Waaqayyoo keessatti hojii hafuuraa irratti harmoonni keenya dubartoonni baay'een, obboloonni baay'een hojii gaarii hojjetanii Waaqayyo bira eebbatti argatanii ammas eebba argachuuf hojjechaa kan jiru. Egaa har'a mata duree kana kan filan waa'ee seenaa dubartii tokko ilaaluuf jenneeti. Dubartiin kunis mootittii Helleenii kan jedhamtuudha. Egaa mootittiin Helleenii jedhamtu kun dubartoota jiran keessaa dubartoota waan gaarii, waan Waaqayyoon gammachiisu, seenaa gaarii waan biyyaaf ta'u hojjetan keessaa ishee tokkodha. Akkuma ilaallu kutaa macaafa qulqulluu keessatti dubartoonni hojii gaarii hojjetan baay'een jiru jedha sagaleen Waaqayyoo. Macaafa fakkeenyaa boqonnaa 31 lakkoomsa 29 gaafa ilaallu dubartoonni hojii gaarii hojjetan baay'eetu jiru jedha. Dubartoonni hojii gaarii hojjetan baay'eetu jiru. Dubartoonni hojii dalgaa, hojii gadhee, hojii hin taane hojjetan akkuma jiran, dubartoonni hojii gaarii hojjetan immoo jiru kan macaafa qulqulluun dhugaa ba'eef jechuudha. Ittaansuudhaan dubartoota keessaa obboleettiin Musee Maariyaam kan jedhamtus kutaa macaafa qulqulluu keessatti hojii gaarii hojjechuudhaan galmooftee jirti. Hojii isheen hojjette yoo ilaalle obboleessi ishee Museen
bara sabi Israa'el garbummaa Faroon jala jiran sana mucaan dhiiraa dhalatee guddachuun akka irra hin jirre gaafa Faroon murteessu sana haati ishee Musee deessee Musee saaxiniitti gashite qodaanni keessa ciisu keessa gashite gara galaanaatti geessite galaana bukkee gaafa keesse akka bineensi hin nyaanneef akka bineensi dhufee lubbuu isaan balleessineef kan eegaa turte Maariyaamidha. Kun hojii gaariidha. Gaafa intalli Faroon dhuftee gaafa isheen agartu haadha mucaa kana hoosiftee guddiftuun sii fida jettee haadhuma Musee malaan bilchinaan itti yaaduudhaan fiddee akka Museef haati Musee wal argan goote Museen guddate saba Israa'eliin ajaja Waaqayyootiin garbummaa jalaa akka baasu hojii guddaa kan hojjette obboleettiin Musee Maariyaamidha jechuudha. Kun dubartoota durboota hojii gaarii hojjetan keessatti galmooftee jirti. Kan biraanis Diibooraa kan jedhamtus jirti. Har'a garuu waa'ee isaanii kaasummin. Asteeris jirti. Dubartoota hojii gaarii hojjetanii saba Waaqayyoos gammachiisanii Waaqayyoonis gammachiisanii namoota saba Waaqayyoo ta'an du'a jalaa kan baasan dubartoonni baay'een jiru. Har'a garuu kan barachuun nurra jiraatu waa'ee isaanii miti. Seenaa isaanii miti. Seenaa isaanii duraanis barachaa turre guyyaa biraas hin baran. Har'a garuu isaan keessaa dubartoota amantiin isaanii guddaadha jedhamee macaafa qulqulluu keessatti ragaan ba'eef akka isaan nama guddaa ta'an akka isaan amantaa qaban kan ragaan macaafa qulqulluu keessatti barraa'ee jiruuf macaafa mana qulqullummaa keenyaa keessatti barraa'ee kan jiru keessaa mana qulqullummaa keenyaa keessatti gahee guddaa kan qaban bataskaana keessatti hojii guddaa kan hojjetan keessaa mootittii Hilleenii ilaalla jechuudha. Mootittii Hilleenii gaafa ilaallu dubartiin kun akkuma harmoota keenya amma jiranii gaa'ela dhaabbattee jiraachaa kan turtedha. Gaa'ela ishee kana keessatti guyyaa keessaa gaaf tokko seenaa ishee bal'inaan yoo kaasuu dhiifne har'a seenaa'uun barachuun nurraa eegamu seenaa dubartiin kun hojjetteedha malee waan dubartii kanarra ga'e miti. Isa guyyaa biraa baranna. Har'a garuu gabaabinumatti dubartiin mootittiin Hilleenii jedhamtu kun maal hojjette mana Waaqayyoof? Bu'aa maalii buuste mana Waaqayyoof? Maal hojjette ijoollee Waaqayyoof isa jedhu ilaallachuudha. Gaafa kana ilaalu dubartiin kun heerumtee akkuma namaa gaa'ela dhaabbatteetu jiraattu guyyaa keessaa gaaf tokko rakkoo isaan mudateen abbaa manaa isheetii wajjin wanta isheen hin raawwatin cubbuu isheen hin raawwatin hamattuun dubartiin kun cubbuu hojjetteetti jedhee abbaa manaa isheetti waan hamateef dubartiin kun utuu lubbuun keessa jiru abbaa manaa ishee saaxinii ishee galaanatti ishee darbate. Maal ittiin jedhe hojiin kee si haa baasu utuu isheen boossu ansin jaalladha cubbuuti jettu kanan hojjennean hojjechuufis karoora hin qabu. Gaa'ela koo qulqullinaan eeggadheen jiraachaa jira jetteetu isheen boossu qulqullummaa koos kan argu Waaqayyoodha waan ta'eef an dhaga'eera kanaaf garuu hojiin kee si haa baasu jedhee galaanatti gate. Dubartiin kun galaanatti gatamte biyya biraatti baate achi seenaan sabal'adha. Heerumtee deesse mootii nama guddaa mooticha Qosxanxinoos jedhamu deesse dubartiin kun. Dubartiin kun seenaa fannoo gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos dhagaa guddatte. Seenaa fannoo gooftaa keenyaa hin dhageessi. Kanaaf fannoon gooftaa keenyaa awwaalame akka jiru Yihuudoonni fannoo gooftaa keenyaatti hinaafuudhaan fannoon gooftaa keenyaa jaamaa akka inni banu duudaa akka inni gurra banuuf nama gooboo ta'e akka inni qajeeshu maraatuu akka inni fayyisu dhukkubsataa hundumaa akka inni fayyisu gaafa ilaalan Yihuudoonni fannoo gooftaa keenyaa awwaalanii turan. Fannoo gooftaa keenyaa awwaalame kana an fannoo gooftaa kootii awwaalame kana
boolla keessaa lafanni awwaalame baasuun qabaa jettee murteessite dubartiin kun. Akkam seenaan fannoo kanaa jenne gaafa laallu akkuma beektan egaa fannoon seenaa fannoo gaafa laallu bara kakuu moofaa keessa fannoon jedhamee kan waamamu fannoo irratti kan fannifamu nama abaarameedha. Seera keessa deebii boqonnaa 21 lakkoomsa 22 irratti gaafa laallu akkas jedha sagalee Waaqayyoo waa'ee fannoo. Namni cubbuu hojjeteedha. Namni cubbuu hojjete tokko cubbuun inni hojjete kun akka inni du'uuf yoo kan isa taasisu ta'e namni cubbuun inni hojjete akka inni du'u isa godhe kun yoo fannifame namni cubbuu hojjetee fannifame kun Waaqayyo duratti abaaramaadha. Namni cubbuu hojjete cubbuun hojjete du'atti isa geessu akka inni du'u isa godhu murtii du'aa akka inni argatu kan godhu gaafa fannifamu mukarratti gaafa fannifamu namni kun abaaramaadha. Waaqayyo duratti namni kun abaaramaadha. Maaliif cubbuun kun cubbuu guddaadha. Cubbuu hojjetee fannoo irratti gaafa fannifamu namni fannoo irratti fannifame kun Waaqayyo duratti abaaramaadha, cubbamaadha. Kanaaf egaa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos muka namni cubbuu hojjetee irratti fannifame abaaramaadha jedhamee murtaa'ee macaafa qulqulluu keessatti barreeffamee jiru kana gooftaan keenya Yesuus Kiristoos irratti fannifame jechuudha. Maaliif abbaan keenya Addaam namni jalqabaa abbaa hunda keenyaa kan ta'e cubbuun hojjete akka inni du'uuf du'i kan isarratti murtaa'u godheera jechuudha. Cubbuu hojjeteen du'i isarratti murtaa'eera. Irratti abbaa keenya Addaamiif haadha keenya Heewaan irratti cubbuu isaan hojjetan akka isaan abaaraman isaan godheera. Kanaaf bakka abbaa keenya Addaam bu'uudhaan bakka haadha keenya Heewaan bu'uudhaan gooftaan keenya Yesuus Kiristoos ituu cubbuun qabaatin ituu abaaramaan ta'in ituu qulqullaa'ee jiru Addaamin jaallachuuf jaalala dhala namaaf qabuuf jecha bakka nama abaaramaa sanaa bu'ee abaarsa Addaam baatee fannoo irratti fannifame yaa ijoollee Waaqayyoo. Jaalalli gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dhala namaaf qabu salphaatti kan ilaallumin. Cubbuun Addaam hojjete seera uumamaa boqonnaa 3 lakkoomsa 17 irratti cubbuun Addaam hojjete cubbuu guddaadha. Cubbuun irratti abaarameedha. Kan abaarame Addaam duwwaamin. Cubbuu Addaam hojjeten lafis abaaramteetti waan taateef namni cubbuu hojjete mukarratti fannifame namni sun Waaqayyo duratti abaaramaadha jedha. Waaqayyo garuu fannoo kanarratti fannifameetu fannoo abaaramaa ture. Namni cubbuu hojjete namni du'u itti murtaa'e irratti yoo fannifame namni sun Waaqayyo duratti abaaramaadha. Isa jedhame kana gooftaan keenya Yesuus Kiristoos irratti fannifame fannoo sana fannoo eebbaa godhe jechuudha. Hubadhaa yaa ijoollee Waaqayyo. Bakka Addaam bu'ee abaarsa Addaam irra ga'e fudhate dhukkuba Addaam irra ga'u fudhate tuffatamuu Addaam irra ga'u fudhate ofiisaaf tuffatame fannoo namni abaaramaan irratti fannifamu kana irratti fannifame fannoo abaaramaa kana qulqulleessa jechuudha. Maaliif miindaan cubbuu du'a waan ta'eef. Roomee boqonnaa 6 lakkoomsa 23 irratti maal jedha sagalee Waaqayyoo? Miindaan cubbuu du'a. Namni cubbuu hojjete miindaan argatu Waaqayyo biraa du'a jechuudha. Kanaaf Addaam miindaan Addaamiif qophaa'e du'a jechuudha. Du'a kana Waaqayyo Addaamin hin duutu anatu si du'a jedheetu fannoo irratti fannifame jechuudha. Galanni guddaan Waaqayyoof haa ta'u malee. Fannoo namni cubbame irratti fannifamu kana gooftaan keenya irratti fannifame fannoo abaarama kana eebbise jechuudha. Hin qulqulleesse jechuudha. Cubbuu Addaamirraas Addaamin qulqulleesse addunyaa abaaramte kana eebbise Addaamin gara bakka isaa jalqabaatti gara kabajaatti isa deebiseetu fannoon kun fannoo eebbaa ta'e. Fannoo dur cubbamoon irratti fannifaman mallattoo cubbuu kan ta'e amma fannoon garuu mallattoo haraaraa ta'e. Fannoon gooftaa keenya mallattoo eebbaa ta'e. Mallattoo jaalalaa ta'e. Mallattoo dhugaa ta'e. Mallattoo ifaa ta'e. Mallattoo Waaqayyoof namni itti wal argan ta'e. Fannoon gooftaan keenya jijjiiruu danda'a.
waan hundumaa jijjiiruu danda'a gooftaan keenya galanni guddaan isaaf haa ta'u malee. Kana gaa edda gooftaan keenya irratti fannifamee raawwate gooftaan keenya hundumaa cubbuu balleessee eddanni gara samiitti ol ba'e booda fannoon gooftaa keenyaa sun achuma dhaabbachaa ture. Egaa gooftaa keenya itti naafuudhaan kan gurguratan namoota Yihuudotaati. Yihuudaarraa bitatanii Yihudaan birrii 30 itti gurgurate gooftaa keenya itti naafanii cubbuu qaba jedhanii fannisan jechuudha. Abboonni keenya maadhu liqaawwantiin Yihudaan oolaa gurguree Yihudoonni immoo hin qalanii kiristaanonni immoo hin nyaanne jedhu. Kun maa jechuudha? Kiristoos nuuf fannifame Yihudaan dabarsee kenne Yihudoonni dabarsanii fannisanii kiristaanonni immoo foonsaa nyaannee dhiiga isaa dhugnee dhaaltu mootummaa waaqayyoo taane jechuudha. Kanaaf liqaawwantiin maadhu abboonni keenya maal jedhu? Yihudaan oolaa dabarsee gurgurate Yihudoonni oolaa bitanii qalanii kiristaanonni immoo nyaannee foonsaa nyaannee ittiin fayyineedha. Kana gaa kana godhanii raawwataniitu edda gooftaan keenya ol ba'ee ammas fannoon gooftaa keenya Yesuus Kiristoos naa hubadhaa sila mallattoo abaarsaa tinneerra amma garuu mallattoo eebbaa ta'eetu achuma dhaabbate namni jaamaan gaafa dhaqee fannoo kanatti bu'ee ija jaamaatti buusu iji isaan banamaaf. Namni duddi isaa goophoo ta'e gaafa dhaqee fannoo gooftaatti bu'ee dudda isaatti buusu ka'ee dhaabbata. Namni sammuun isaa naanna'e namoonni maraatan gaafa dhaqanii fannoo gooftaatti bu'an sammuu isaanitti deebi'ee nama nagaa ta'u. Gaafa dhaqanii awwaalarra ka'an fannoo gooftaa harkaan itti bu'anii awwaalarra ka'an namoonni du'aa ka'u. Kana booda Yihuudoonni ammas hinaaffaa isaaniitti ka'an. Addunyaa kan rakkise koo hinaaffaadha yaa ijoollee Waaqayyo. Hinaaffaadha kan rakkise. Maaliif fayyisaa? Maaliif dhugaan jiraata? Maaliif nagaan jiraata? Maaliif waan dhugaa dubbata? Maaliif waan dhugaa dubbatti? Kan jedhu amma kan addunyaa keenya rakkise kan addunyaa keenya keessatti amma bakka dhaban namoota dhugaa dubbatan bakka dhugaati kan bakka dhabee jiru amma. Kanaaf Yihuudoonni ammas waa mari'atan. Maal mari'atanii? Fannoon gooftaa inni jedhan kun ammas rakkina fidaa jira. Amma namoonni baay'een kanatti bu'aniitu kiristaana ta'utti ka'an. Namoonni baay'een fannoo gooftaa keenyaa tuqanii fayyanii namoonni baay'een kiristaana ta'anii gara mana waaqayyootti deebi'an. Egaa diinni Yihuudootarra bule namoonni gara mana waaqayyootti deebi'an akka hin barbaanne namoonni gara mana waaqayyootti deebi'an kan hin barbaanne diinni keenya seexan Yihuudootarra bulee ammas fannoo gooftaa keenya akka inni achi buqqa'u fannoon gooftaa keenya achi buqqa'ee akka inni awwaalamu malamalan akkam godhanii bakka itti qoshaashaan bakka itti balfi gatamutu jira. Yihuudoonni mari'atanii fannoo gooftaa keenya kana buqqisanii fannoon achirra jiru gaa fannoo sadiitu jira. Fannoon qaraanioo irra jiru sun qaraanioo Goligootaarra dhaabbatee jiru fannoo sadiitu jira. Fannoon sadan kun inni gidduu fannoo isa dhugaa fannoo qoricha addunyaa fayyisaa keenya Iyesuus Kiristoos isa addunyaa fayyisa isa ifa baatu isa dhugaa labsu. Inni bitaan mirga jiru immoo fannoo warri hattoonni saamtonni irratti fannifaman isaan keessaa inni gara mirgaa dhugaa dubbate sa'aatii ishee dhumaatti sa'aatii ishee galgalaatti edda aduun irratti dhiite dhuma irratti gaabbii galee fannoo nama fayyisanaa jechuudha. Inni gara mirgaa inni gara bitaa immoo sa'aatii kennameefitti tuun gargaaramin ijoollummaati kaasee cubbuu hojjechaa ture fannoo irratti cubbuu hojjete fannoo irra dhaabbatee waaqayyoon abaaraa ture. Dhaggeeffadhaa ijoollee waaqayyoo. Namni lapheesaa seexanni cufte mana keettis waaqayyoon abaara yeroo dargaggummaas waaqayyoon abaara yeroo dulloomus waaqayyoon abaara dhuma irrattis waaqayyoon abaara yeroo lubbuun isaa kee aba'uuf jettullee waaqayyoon abaara akka namicha sana namichi bita gooftaatti fannifame sun fannoo irratti fannifame illee fannoo irra taa'ellee waaqayyoon abaaraa ture waaqayyoon arrabsaa ture. Nu hawwishu waaqayyo kana waaqayyo yeroo gaabbii nuuf haa kennu hunduma keenyaaf. Egaa fannoon Goligootaarra jiru sadii jechuudha. Kanaaf jarri kun fannoo gooftaa kanas buqqisanii fannoo warra hattootaa kana lamaanis buqqisanii geessanii bakka balfi itti gatamutti dhaqanii awwaalan.
awwaalanii ajaja baasan. Ajaja maal jedhu? Namoonni naannaa kana jiraattan lammata balfa asuma irratti gataa ittiin jedhan. Balfi kan gatamuu qabu asuma irratti kana booda jedhanii irratti balfa gataa turan. Fannoon ituma jedhu lafa fannoon gooftaa keenyaatti awwaalameef fannoon shiftootaa sun lamaan hattootaa sun lamaan itti awwaalame sun ituma jedhu tulluu ta'e. Kan tulluu ta'e maa inni balfa gatame sanatu gaafa barri baay'atu gaafa waggaan lakka'amu balfi baay'achaa deemu balfi sun tulluu gamaa gamana jiran bakki isaan fannoo gooftaa keenyaatti awwaalan tulluu lamaan gidduudha. Bakki fannoon gooftaa keenyaatti awwaalame kun balfi irra tullame tulluun sun balfi sun tulluu lamaan hin qixxaate jechuudha. Egaa dhugaan gaafa dhugaa awwaalan sobi yoo baay'atu dhugaa fakkaatan ni jedhan isa kanaadha. Amma kan irratti gatan balfi sun baay'ate tulluu ta'e har'as addunyaa keenya kan rakkise balfatu tulluu ta'ee jira. Balfatu baay'atee jira. Dhugaa awwaalee dhugaarra taa'ee balfi bakki qoshaashaan itti gatame qoshaashaan sun tulluu ta'ee balfi sun tulluu ta'eetu mul'ate buqqisuunsaa nu rakkisaa jira jechuudha. Kana egaa seenaansa kana booda mootittiin Hilleeni jedhamtu kun dhagaa turte waan taateef qorattee guyyaa keessaa gaaf tokko karaa qabattee kaate. Maal jettee kaate? Dhaqee man fannoo gooftaa keenyaa Iyyasuus Kiristoos awwaalamee jiru kana awwaala keessaa baasaa jetti amantaadhaan kaate. Inni guddaan amantaadha. Amannee jennaan waan hundumaa gochuu dandeenya. Gooftaan keenya maal jedheera wangeela irratti? Amantanii jennaan tulluu kanaan bakka sana ka'e yoo jettan tulluun sun hin ka'a. Buqqa'ee deemennaan tulluun sun hin buqqa'a hin buqqistu amantaa amma ija sanaaf icaa qabaattanii jennaanidha sagalee Waaqayyo. Dubartiin kunis amantaadhaan kaate. Fannoo gooftaa keenya awwaalame amma ammaatti dhugaan awwaalame jiru kun nan baasaatte kaate. Kaatee waan barbaachisu fe'attee gara Yerusaalemitti imala ishee jammarte. Hin deemtu jechuudha. Gaafa deemtu imala gaafa jammartu achi bakka fannoon gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos itti awwaalame jiru sana akkabaabii sana geessee Yerusaalemin geessee amma nama isheetti agarsiisu dhabde. Nama bakka fannoon gooftaatti awwaalame isheetti agarsiisu gaafa dhabdu gaaffiitti kaate. Wanta garaagaraatti gargaaramtee namoota jiran jaarsoliis maanguddootas dargaggootas gaafachuutti kaate. Gaafa kana nama guddaa tokko argatte. Yaa saba Waaqayyoo bakka hundumaa akkoo bakka dhugaan itti awwaalamtee jirtu namoonni beekan jiru dubbachuu sodaatu malee. Yerusaalemiin gaafa deemtu Kiriyaakos jaarsa jedhamu maanguddoo eebbifamaa tokko argatte. Jaarsi eebbifamaan kun jaarsi Kiriyaakos jedhamu kun gaafa isheen gaafattu yaa mucaa koo ittiin jedhe. Yaa mucaa koo an beekaa bakka fannoon gooftaa keenyaatti awwaalame an beekaa an sittan himaa. Bakka dhugaan itti awwaalamee jiru, bakka ifi itti awwaalamee jiru, bakka jaalalli itti awwaalamee jiru, bakka tokkummaan itti awwaalamee jiru, bakka kabaji Iyyasuus Kiristoos itti awwaalamee jiru, bakka dhiigi gooftaa keenyaa itti awwaalamee jiru sittan himaa ittiin jedhe. Dhugaan kan jirtu natu beeka sittan himaa jedhe. Maanguddoota akkasii irraa argachuu hin dandeenya laata yaa saba Waaqayyo. Maanguddoota bakka dhugaan jiru ijoollee isaaniitti himan. Maanguddoota dhugaa dubbatan. Maanguddoota dhugaa awwaalamtee dhugaa balfirra tuulamee namni bira ga'uu dadhabe bakka dhugaan jirtu an beeka jedhanii dhalootatti himan argachuu dandeenya laata. Abboonni keenya maanguddoonni har'a jiran akka abbaa keenya Kiriyaakos bakka dhugaan jirtu kana dhalootatti himuu danda'u laata. Abboota akkasii Waaqayyo nuuf haa baay'isu. Abboonni akkasii nu barbaachisu. Abboonni bakkatti dhugaan awwaalamte ijoolleetti dhalootatti himan nu barbaachisu. Abboonni ituu du'an sodaatin ituu gamaa gamanatti hin jedhin dhugaan bakkatti awwaalamte barbaadanii dhalootatti himan seenaa dhugaa dubbatan abboonni akkasii nu barbaachisu warra abboota akkasii Waaqayyo nuuf haa baay'isu. Jaarsi kun kottu ittiin jedhee waame
mootitti illee kana waame maal ittiin jedhe tulluu gamaa sadii ta'ee dhaabbatu kana hin agartaa ammaa ittiin jedhe nan argaa jette. Tulluu kana sadan keessaa isa tokkodha. Bakki fannoon gooftaa keenyaatti awwaalamee jiru tulluu sadan kana keessaa isa tokkotti awwaalamee jira. Isa jalqabaa ta'u, isa lammataa ta'u, isa dhumaa ta'u waan hin beeku malee garuu tulluuma sadan kana keessaa tokko bakki fannoon gooftaa keenya ati barbaaddu kun itti awwaalamee jiru ittiin jedhe. Agartamni yaa ijoollee Waaqayyoo. Dubbii kana qalbeeffadhaa bakka jirtan jiraadhaati. Dubbii kana hubadhaa. Amma nama lama arganneerra eewun arganne dubartiin dhugaa barbaaddu jirti. Jaarsi, buleessi, maanguddoon dhugaa itti immoo jira. Amma naaf inni sadaffaa dhugaa awwaalamee jiru sana argachuu duwwaadha. Hubadhaa dhugaan awwaalamee jira. Namni dhugaa barbaadu ka'eera. Namni bakka dhugaan sun jirtu ittiin immoo argameera jechuudha. Amma bakka dhugaan sun jirtu arganii qofforanii baasuu duwwaadha hojiin nuuf jechuudha. Waliigallaan salphaadha yaa ijoollee Waaqayyoo. Kadhannaadhaan kaan hundumtisaa salphaadha. Kadhannaan kaanaan galaana banuu hin dandeenya. Waaqayyoon kadhannaan abidda dhaamsuu hin dandeenya. Waaqayyoon kadhannaan tulluun akka inni deemu gochuu hin dandeenya. Waaqayyoon kadhannaan du'aa kaasuu dandeenya. Waaqayyoon wajjin jira taanaan hundumaa gochuu dandeenya. Abboota keenya irraa agarreerra waan taaneef. Armoota keenya irraa agarreerra waan taaneef. Kana booda maal ittiin jedhe? Egaa akkana hawwootu ittiin jedhe jaarsi maanguddoon Kiriyaakos kun ixaana qopheeffadhu. Muka walitti qabiiti muka isa damaraa jennu kana muka walitti qabiiti muka walitti qabii kaayi damaraa isa jennu kana dammarii. Muka kana iddoo walitti qabdee immoo muka garaagaraa iddoo walitti qabdee booda immoo abiddatti qabsiisi. Abidda kana iddoo qabsiiste immoo ixaanatti naqii. Haarri ixaanaa kun gaafa ol ba'u Waaqayyo dhugaaf deemtaa kee beeka waan ta'eef akka ati dhugaaf deemtu Waaqayyo beeka waan ta'eef Waaqayyo nama dhugaa barbaadu hin jaallata. Nama dhugaa barbaadu hin gargaara waan ta'eef Waaqayyo haara ixaana kanaatiin bakka tulluu kana sadan keessaa bakka fannoon gooftaatti awwaalamee jiru sitti agarsiisa waan ta'eef ati kanuma godhi ittiin jedhe. Ajajamtuudha waan taateef mootittiin Heleeniin ajajamtuudha waan taateef akkuma jaarsa kun jedhe goote. Inni guddaan ajajamuudha waan ta'eef akkuma inni jedhe goote. Kana booda akkuma inni jedhe gaafa isheen ilaaltu aarri sun aarri ixaanaa sun gara teessoo Sillaaseetti ol ba'ee teessoo Sillaaseetti tulluu sadan keessaa isa gidduu irra dhaqee qubate. Tulluu isa gidduu keessa mataasaarra dhaqee haarri ixaanaa kun dhaabbate. Waaqayyo kadhannaa ishee dhaga'ee fannoon kun akka inni ba'u hiyyama isaa waan ta'eef akkana godhe jechuudha. Kana booda waggaa 300 fannoon kun kan ture awwaalame. Na hubadhaa waggaa 300 awwaalamee ture. Kana booda bara 327 mootittiin kun kan isheen kana hojjettu. Bara 327 fulbaana gaafa 16 kana goote mallattoo argatteetti waan taateef fulbaana yookaan miskiram gaafa 17 lafa isaa qotuu jammarte jechuudha. Lafa isaa qotuu jammarsiiste. Jammarsiiste fannoo gooftaa keenyaa kana gaafa 16 fulbaana gaafa 16ti kan damaraan dammarame gaafa 17 qotuun isaa jammarame Meggaabeet gaafa 10 ji'a 6 booda kan fannoon gooftaa immoo awwaala kee yaaba jechuudha. Hin tura malee dhugaan awwaalamee nafu. Yaa ijoollee Waaqayyo. Kanaaf dhugaan awwaalamee nafu. Dhugaan dhokatee nafu. Nama dhugaa kana barbaadutu amma inni ka'utti malee amma namni dhugaa barbaadu ka'utti malee dhugaan awwaalamee nafu. Kanaaf fannoon gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos akka kanatti jechuudha. Kan inni gaafa akka mana amantaa keenyaatti waggaadha waggaatti bara sanaa ka'ee waggaadha waggaatti ji'a fulbaanaa
gaafa maskaram 16 17 waggaa waggaan kabajama jechuudha. Egaa fannoo gaafa jennu fannoon maal? Fannoon inni jalqaba fannoo jechuun muka gooftaan keenya Yesuus Kiristoos itti fannifame jechuudha. Inni lammata gidiraa jaalala mucaa namaaf jecha gooftaa keenya Yesuus Kiristoos irra ga'e jechuudha. Gidiraa gooftaan keenya baate jechuudha. Inni sadaffaan jaalala gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiif jecha qulqulloon duuka buuton kiristaanoon gidiraa san baatan jechuudha. Jaalala gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiif jecha gidiraa duuka buutonni gooftaa baatan jechuudha. Kana kara agarru immoo wangeela Maatewos boqonnaa 10 lakkoomsa 38, Maariqoos boqonnaa 8 lakkoomsa 34, Luqaas boqonnaa 9 lakkoomsa 23, Luqaas boqonnaa 14 lakkoomsa 27. Kun jaalala gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoosiif jecha amantoonni gidiraa isaan baatan dhiphina isaan irra ga'u jechuudha. Fannoo jechuun. Kanaaf egaa har'a gabaabaamatti edda kana baranne isa baranne kana Waaqayyo laphee keenya keessa nuu kaayennaan jaalalli fannoo nu keessa jiraatennaan jaalalli fannoo laphee keenya keessa jiraatennaan hundumaa mo'uu dandeenya jechuudha. Fannoon mallattoo jaalalaati. Fannoon mallattoo dhugaati. Fannoon mallattoo eebbaati. Kan diina keenya ittiin moone. Kanaaf egaa har'a kiristaana kan ta'e hundumtuu morma isaatti hidhatee qaama isaatti mallattoo fannoo godhate luboonni abboonni keenya immoo harka isaanitti baatanii bataskaanni gaafa ijaaramu mataa isaarra mallattoon kan ta'u fannoo gooftaa keenya Yesuus Kiristoosidha. Isarraa kaasee bataskaanni gaafa ijaaramu mataa isaarra kan ta'u agartan taanaan gulilaatirra kan ta'u fannoo gooftaa keenyaati. Mana amantaa keessa kan jiru hundumtuu Ortodoksii Tawaahidoo ta'uu keenya kan mul'isu hundumtuu fannoo gooftaa keenyaan kan jammarame fannoo gooftaa keenyaan kan raawwatamudha. Kadhannaa taanaan akka dhuunfaattis kadhannaa kadhanna. Ganama gaafa ribaa kaanus taanaan gaafa maaddii eebbifannus taanaan waan goonu hundumaa kiristaana kan taane maqaa fannoo gooftaa keenya Yesuus Kiristoosin eebbifanneeti kan goonu. Kanaaf fannoon gooftaa keenya Yesuus Kiristoos warra hin beekneef gowwummaadha. Nu warra beeknuuf garuu humna Waaqayyooti jedha qulqulluu Phaawulos. Fannoon gooftaa keenya warra hin beekneef gowwummaadha. Nu warra miyaasa agarreef, nu warra beeknuuf, nu warra dukkana keessaatti hin baaneef, nu warra jaalala Waaqayyootti hin arganneef, nu warra ittiin eebbifamneef fannoon gooftaa keenya humna Waaqayyooti kan ittiin dukkana keessaa baanu, kan ittiin rakkina keessaa baanu, kan ittiin galaana abiddaatti hin ceenu nuuf fannoon gooftaa keenya humna Waaqayyooti jedha. Egaa yaa ijoollee Waaqayyoo jaalalli fannoo gooftaa laphee keenya keessa nuuf haa bulu. Waaqayyo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos jaalala fannoo isaatii laphee keenya keessa bushee jaalala fannoo irraatu addaan hin bahin gara addunyaa kanaatti utuu hin deebiin Waaqayyo wajjin jiraanne fannoo isaa qabanne fannoo isaan diina keenya moone amma dhumaatti jiraanne dhaaltu mootummaa Waaqayyoo akka taanu haati keenya abdii keenya kan taate qulqulleetti dubaroo Maariyaamiin kadhannaa isheen nu gargaartu. Eegumsaan ergamoota toloota raajota Waaqayyo hunduma keenya wajjin ta'u. Waaqayyo abbaan keenya hunduma keenya bakka jirru hundumaatti ayyaana kana ayyaana nagaa, ayyaana gammachuu, ayyaana jaalalaa, ayyaana walii galtee, ayyaana eebbaa Waaqayyo nuuf haa godhu. Waaqayyo hunduma keenya cubbuu keenya nuu dhiisee xumura keenya nuuf haa bareechu, nuuf haa turu. Lakki gorfamee gorfamee anamaa gorfamee lakki gorfamee gorfamee anamaa gorfamee abaa buharraa borbiyyoo dhumaa